Kan nuti jirru Baale Daraaraa miti Gobba miti kan nuti jirru Duukam jirra hoteela Raabaa keessa jirra. Garuu immoo yaadaan garuu immoo qalbiidhaan gara Gobbaa deema. Oromiyaa hunda keessa jirra. Oromiyaa hunda deema. Guddaa galatooma of nu ibsitu sinirraa faanu. Ani Muusaa Haji Adam Saaddoon jedhama. Muusaa Haji Adam Saaddoon. Isinoo? Mahmud Muhammad Tusaa jedhama. Guddaa galatooma. Gara sin dhalattan kanarratti gara Oromoota Arsiitti yoo mammaakan waabeen ilkatti dabee ilkeen diddatti dabeedha. Mee maal jechuudha isaanirraa kaanu? Waabeen ilkatti dabee hojjeta jedhamu wanti tokko yoo hojjetu uumamni isaa jallataa badaa ta'e qajeeluu hin danda'u. Nama dhibaa. Gonfoon? Isaan bichatti hin dhaabne immoo katabaan Oromiffaa Arabiffaa keessatti katabbiin aliifatti badde aliif lamatti illee qajeeltuu. Akkas jedhan. Nu biratti immoo gonfoon jalqaba badde hodhan mataan qattii jedhan. Kanaaf hiika tokko qaba jechuudha. Amma fakkeenyaaf ilaali manni kun amma mana keessatti namti yoo bareeda ilaalu bareeda dhamti. Gaafa duraa jalqabni isaa kun yoo tin'isu taate manni kun yeroo hundaa waggaa bishaan itti roobeetiin jedhu dhimma wannaa jedhu. Namtichaan dhimma fusuufa. Suufama isaatiitti dhuma malee manni hin qajeelu yookaan waan gochuun diigamiitiin hin qajeelchu. Diiganii qajeelchuu. Boo diiganii kan qajeelchine taate hin sufneetiin bareechinaan hin ta'u. Guddaa galatooma. Kan biraame yoo mammaakan Oromoon ilmi waa sadii jedhan. Kan abbaa dhaalu, kan abbaa caalu, kan abbaa dhaanu jedhan. Isin ilma kam? Abbaallee abbaa kiyya sin caalu, abbaa kiyya sin dhaanu kan sadaffaadha. Kan sadaffaadha. Guddaa galatooma. Yeroo hundumaa gaafa Haji Adam Saaddoo kaafnu jireenya Oromoo keessatti qabsoo Oromoo keessatti waan inni kaafnu icciitiidha. Maali icciitiin achirraa kaanu? Icciitiin kuni namni martuu icciitii qaba. Mootummaan icciitii qaba. Hawaasni icciitii qaba. Wammaan icciitii hin qabne tokkoyyuu hin jirtu. Kana waan taateef qabsoon icciitii qabdi. Galmis icciitii qaba. Yooma hattan qabsooftee galmas ka geettu taate galma itti geettu san iccitiidhaan qabachuun sirra jira. Maaliifi nama biraatu si jalaa fudhateetiin hin wannaadha. Kana waan taateef waa'ee abbaa kiyyaadha gizee kaasaniitiin jedhan insidentii xiqqisuusiiti waan amma iccitiidhaa san kuni waan haajiin umrii isaanii keessatti talan keessa uma xiqqoo uma tokko malee waan guddaadhaa miti. Wantoonni guddaan kaachi duubatti hafee jira. Iccitiin gamaadha amma zaman san keessatti uummata Oromoo kana keessatti uummata waan beekne kana keessatti waan beekne jechuun Oromoo uummata arrabtuudhaan miti. Hin baranne yeroo sanatti waan akkasii qabatanii jiraachuun yookaan qabanii argamuun waan guddaa tokko. Waan guddaa tokko badii irraallee oolchanii waan guddaa tokko akka inni jiraatus godhan. Akka inni jiraatus godhanii bakka kanaan gahanii iccitiin amma mootummaan insaa qaba mootummaan keenya amma. Jalqaba insaadhaaf warri insaa bu'uureessi akka Dr. Abiyyi faati uumama san irraa yoo fudhatan natti fakkaata. Haji Adam Saaddoo irraa. Eegaa iccitiin eegamuu akka inni qabu. Mangistiin bakka takka bakka iccitiitti eeggatu tokko waan biyyaatti eeggatu, waan hawaasa isaadhaatti eeggatu, waan dinagdee isaatti eeggatu, waan jireenya isaatti eeggatu tokko iccitii qabaachuu qaba. Insaadha jechaadha. Haja Adam. Icciitiin eegamuu dadhabuun qabsoo sakaala, qabsoo milkeessa. Haadha manaaf abbaa manaa waliin jiraachisaa adda baasa. Hawaasa waliin jiraachisaa adda baasa. Kanaaf icciitii namoomaa fi qabsoodhaa walii jechuun danda'ama.